Afaan isaas keessa gootee Godhu lafa. Godhu lafa shaantaa. Kai waan mucaa. Lafa godhu. Maal lafa godhaate? Gaadhiisii. As kennu shaantaa godhu lafa. Kai. Godhu lafa. Waa sitti mee. Godhi. Kai mucaa dhaqii waan. Dhaqii waan mucaa. Kennu ani mucaa. Maaliif kenne? Maaliif? Maaliif kenne? Haati gadi. Nan taa'ee miti gadhiisi. Gadhiisii. Nan ta'a lafa Itoophiyaadha. Gadhiis. Gadhiis. Dhaqii. Gadhiis. Dhaqii waan miti mucaa. Yaa. Ee waan daf. Gadhiisi. Nan ta'a. Kenni tamma naan laala. Haa dhufu. Kafanni si'aaf haa dhufu maa. Hin laalta. Fayyaa keessanii nagaadha. Nagaa kootii galata rabbii nagaa nagaa fayyaa taatan isiniin jecha. Akkam ooltammee nagaadha galata rabbii. Egaa amma waan biraa waan qabadhee dhufe hin qabu. Akkuma beekamu viidiyoo isinii hojjedheen ture mucaa kiyya. Akka inni na jalaa fudhachuu hedu. Kanarratti immoo ani mucaa koo kennuu waan ani hin barbaanneef mucaa kiyya mana ollaa dhosseen dhufe jechuudha. Awwaalee dhufee nan dhufee fudhadha waan jedheef amma bilbilee mucaan anis qophaa'e waan jedheeniif ani immoo isa jalaa dhosse jechuudha mucaa kiyya kennuu hin barbaanne. Kanaafuu dhufaan jira jedhee waan mudatu walumaan laallaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaataadha. Waan isiniin jedhu hin qabu. Namoonni hedduun keessanii warri keetiin himattuu ati warra hin qabduu maalidha jettanii. Ani akkuma dura isiniin jedhe jechuudha. Maatiin kiyya rakkina kootiin akka dhiphatan hin barbaadu. Dhiphina kiyya akka naa dhiphatan akka na faana rakkatan waan hin barbaanneef kanaaf na dhufaa dhufee mucaa kiyya fudhadhaa jedhee egaa amma akka waan dhufaa jirutti natti hime jechuudha. Kanaaf ani mucaa siin kennu mucaan siin jiru jedhaanii mee waan inni jedhu lafa akkaataa hordoftoota kiyyaa waanuma jiru hundumaa walumaan laallaa ani daa'ima koos kennuu barbaadu siin jedha. Tarii nan dhufa jedhe yoo dhufe kanan jechuudha yoo dhufe nan dhufa jedhe karaa jira as ga'eef as ga'uu baatee isaa hin beeku nan dhufa jedhee waan jiruuf anis waan ta'u hundumaa akka isin laaltan yeroo baay'ee miidiyaarra maa baatee naan jettu keessanii fixattanii miidiyaa irratti maa baastee warroon naan jettan jirtu jechuudha. Ani immoo wanta kana waan miidiyaa irratti baaseef hin qaba. Inni galee malee cadhiseetii miti warras nan qabaa galanni rabbiif haa ta'u garuu immoo warri koo akka dhiphina kiyya naa dhiphatan akka na faana rakkatan waanan hin barbaanneef jechuudha. Kana fakkaata hordoftoota koo. Maal ati coraan qabdu? Coraan qabduu? Gurbaa. Hello. Mucaan hin beeku. Eessa? Hin beeku. Eh? Hin beeku bakka dhaqe. Eessa deema? Kai waan mee? Hin beeku. Kai waan eessa? Hin jiru hin jedhu. Gurbaa. Eh? Hello. Baadaa hin Mucaan taa'u. eessa godhe? Bakka fe'e. Bakka fe'e hin godhe. Bakka fe'e hin godhe nama na gaafatu hin jiru. Eessatti argite? Dhageessu? Mucaa eessatti argite? Erge bakka fagoo. Mee eessatti argite ishee kai waan ka argite? Maalidhaaf maalirraa goota? Kai tana jenne kai waan. Kai das. Hin jiru mucaan. Kai waan mucaa? Mamme. Kai moo suuqiidha moo eessatti argite? Maali? Dhageessu? Duruu yoo si dhagaatti nama. Mucaati eessan naquuf barbaaddaa fuura kan jette eessan naqu. Bakka mucaan achi hin jaala mucaan. Maal Hin godhe? deebi'a samoon hin deebi'a. Laa. Hin deebi'a gara. Uffata walitti guurtefi? Maa? Maal abbaan uffata walitti guurte? Maaliif? Maaliif? Kan mucaan hawaa miti ana. Amma si faana haasawaan barbaade. Waa dubbachuu ani soba. Daddaf. Bakka itti ergite dhaqi waa mucaa. Yookaan natti himi. Gadi bahi. Narraa. Eessa jira? Narraa gabbaye ani dhuftee mataa koo na cinqin. Mucaan eessa jira? Kaleessa ofii keetii deemtee miti. Bakka mucaan eessa jira ree? Kaleessa ofii keetii Haa deemtee deemu. miti natti wacii miti. Deeme. Deemtee miti Sii bal'atte? Ofuma keetii taa'e dhaqi. Sii bal'atte? Hojii taa'e. Sii bal'atteeti? Mucaan eessa jira manatti himan? Mataa. Ofii keetii kan deemte siin ga'u daa'ima narraa fudhattee deemuu heddu. Qe'ee sii gadhiifna. Maal Tokko. balleessan Si haa bal'atu qe'een. Maal rakkatte daa'imni kiyya na rakkisee hooma siin jedhe. Si haa bal'atu. Na rakkise siin hin jenne. Narraa deemattee miti? Narraa Deema deemi sirraa jedhe deema. malee deeman maali? Maal mucaa kiyya? Akka Daa'ima kiyya fudhattee daa'ima waggaa 18 hin guunne fudhattee tokko hin deemtu. Waggaa 18 gadi. Akkasii bal'atu. Kana dharraa fuute. Qe'ee si haa bal'atuu fi Ulfaadhu. bakka hin barbaannu. Qaaquma keetti illee soqan. Nan kaasini bakka hin jiru mucaan. Ka'ii fidii bakka goote mucaa. Hin jiru. Eh? Hin jiru. Hin kennu. Hin kennituuti. Harreen laalla akka fuutu kaa walumaa. Mucaan eessa jira? Sila ijoollee bira moo garam jira natti na jira? Eh? Nageechu mucaan natti himi bakka jiru. Sittan haasaa araba. Eh? Gurratti illee siin buuti. Haasofni kiyya silaa. Inni dubbaa afaan. Akkasan dhukkubnee fuusi biraa deemaa jira. Afaan isaas keessa gotefi. Godhi lafa. Eh? Godhi lafa shaantaa. Kai waa mucaa. Lafa godhi. Maal lafa godhaate? Gadhiisii. As kennu shaantaa godhi lafa. Kai. Godhi lafa. Waa itti mee. Gadhiisi. Kai mucaa dhaqi waan. Dhaqi waan mucaa. Hin kennu ani mucaa. Maaliif kennan? Maaliif? Maaliif kennan? Haati gadhiisi. Nan taa'ee miti gadhiisi. Gadhiisi. Nan ta'a lafa guddaadha. Gadhiisi. Gadhiisi. Dhaqi. Gadhiisi. Dhaqi waan miti mucaa. Yaa. Ee waan dha. Hin kennu Gadhiisi. mucaa. Nan ta'a. Hin kennitu amma nan laala. Haa dhufu. Kafanni si hafa haa dhufu maa. Mucaan kun haa deemu baatu nan dhufa haa deemu haa dhufu baatu laata. Haa dhufu.